Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Islaamummaan faaya ifaan dhabne xaliila qulqulluu dogongoran qabne qajeelfama jiruu bu'uura namummaa dhugaa hafteen qabne madda walqixxummaa ibsituu dukkanaa qarooma barkumee islaamummaa fidee seera guutuu tume seera hirdhuun qabne kan addunyaa guutuu guyyaa isii malee lubbuun takkan duutu addaan fileen qoodu dureessaa fi deegaa mirga namaa dhiisi kan beeyladaa teegaa haala fi amalaan gaaromanii toluu gara laafinaa fi obsaan walii galuu waliif hubatanii wal dandahanii buluu islaamummaa qaba dhugaa shira cabsee hundeen jiisee lulu haqa garteen didin bishaaniin dabarsi barbaaddadhu quluu aduun subii baatee galgala nudhiiti amrii isaatiin bultee bariis nuu bariiti waan inni nuun fedhe diduus hin dandeenyu dinnus ni fashallaa bakka takka hin geenyu nafseen qaalii rabbii didduu ifi miti akkirra mudannees dallansuu rabbiiti diloonus ta'u bannee deebinee qaceellaa yaa rabbi nu furi nusuma kajeellaa akka ifi yaadannuuf nuun diddiree qoree rabbiin bara kana hedduu nu mokkore tabaranaa adda wallaahi takkaan garree wal jala ulama amee qadhamne tarree شيخ بلو الدعاء نما علمائي رحمة قرأت أفقدا في دعائي جتشو قرر خاني دعائي قوني في ميري في قمني تربان وصون جهين تربان ومخنا أو شيء كان الدورة مني علمائين أموف خنون قوبية إنو إسان آلان أني قافيتية براتيك أرومو في يوش الرا أرقتو لالوني الراه الدون ديني في الركتو فيل دي من دام ليوان برام فرتو namni lubbuu isaa diin rabbiif kenne rabbiitu masruufaata kaarisqiin dhabne mindaan guddaan baru kan guyyaa akhiraa gaafa rabbiin je'uun gammadaa abshira ulamaa'iin teenya ejjennoo qabanii tanaaf yaaddoyne addunyaaf jedhanii karaa diin irratti waan hin tahin hin qaban diin kana nuun gahuuf laalaa isaan dhandhaman silaa gaafattanii sheekkanit dheexanii laaftu nun dhaqqabne diinnu kun beeytanii xiqqeenyaan manarraa maatii dhiisee deemee garaasaa hidhatee bakka dhabeessoomee lafa dheertuu hamtuu osoo faantii dhootuu rabbiifiin if kanne fedhinnaan nammootuu je'ee dhukkubsachaa diiniif ciisa dhabee hawaan nyaatuun qabne beelawee agabee dheebuu ilmii malee tan addunyaa dhiisaa akkasi baratee waan bares barsiisaa ilmii diinnuun gahee beekaa fi hubadhaa qiimaa sheekkan keenyaa ol baasaa dubbadhaa. beeytota gurguddaa hayyuudhaa fi daa'ii sheekkan hedduu dabre abboonni ulamaa'ii sheekkan sodaan qabne gootowwan muslimaa qabsoos takkaan dhiifne dhageessiifiin himaa hangafa hayyuutaa sheek bakrii isaa phaloo afaan oromoo jennaan hadura yaamamu isaa beeki jaaloo gariin namaa arra ijarraa cufatee dhugaa isaanii didullee abbaan qubee tanaatu ulamaa'iidha sheek Muhammad Rashaad Abdullee diinii fi diinattis qabsoo gamalachuu gootummaan qabsaawaniin beekan baqachuu maalimeen maal dhiisa seenaa kalee tare dammaqa isaaniitiin hedduun ifuu baree seenaan isaan kaayan galmeen taa'an baduu ifaa beekumsaatu ulamaa'iin aduu dhugaa dhoosuu dhiisaa sobaan dibbeetumu gumaachi isaan godhan lakkaawameen dhumu diinii fi qabsoodhaas waliin nu dhaalchisan dukkana wallaalaas beekumsaan nu ibsan galatan barbaanne waan godhaniif takkaa nutoo maal goonee fi yaaduun nama rakkaa addunyaan barbaadan ikhlaasa qabeeyyi tanaaf hedduun isaanii harka qaqalleeyyi silaa nuti beekee isaaniif yaaddawaa isaan kunuunfachuun beekaanumaaf dawaa dargaggoo fi ijoolleen amma lafaa kaatan barnootaaf deemtanii hoggaa manaa baatan barnoota diin islaam laal mirgaan qabadhaa barumsa ammayyaas walumaan baradhaa diinii fi duniyaan akka keessaa baanu urjiilee islaamaa qabannee haayaanu qaalii isaanii godhaa irraahis barachaa dhaamsa isaaniis qalbiin kabajaan fudhachaa dhaloota qaroomee ilmi isaanii dhaalu rabbi nu haa godhu warra isaan caalu dhaloota qaroomee ilmi isaanii dhaalu rabbi nu haa godhu warra isaan caalu warra lubbuun dhabneef rabbi haa rahmatu hajiranis gootaan bira haa dhaabbatu ashaaraan isaaniitis dhaloota bahee haa mul'atu tanumaaniin har'a isinit dhaammadhaa hundumaafuu meegaa du'aa ijjabaadhaa wassalaamu alaikum dhagayaan jiraadhaa wassalaamu alaikum نجيان جرادا هجيكا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بليان خي خبج موقع عليه وردوفتو تدعم سلطو أكم نجيا فيارا سنين جتا ولو تنرى واحد دو كبرت تربدين كبا ولو في فيديو لين عند برسون دينو كايسين دبره مسن سخيتها سبسكرايب غورا قلتو ما الفردا ولو تناس شير غورا ولينغها والسلام عليكم نجيان جرادا